Ay Oromoo jedhe Abiy Ahmed mootummaan keenya muummichi ministeera Abiy Ahmed ay Oromoo jedhe dhugaa rabbii dubbachuu fi Oromoon keenya kun wal xiqqeessuun hedduu tokkotti laaffata. Miidiyaa irra siifachi wal oofanii wal xiqqeessuun ajandaa wal godhachuun hedduu tokko laaffataaf jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beekne salaamatan dagannee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyyaa jirtu baga jiraatanii isaa kana geessa isiniin jedha akkam nagaa qabdanii fayyaa qabdanii bakkuma jettan maratti nageenya rahmaan isin bira haa jiraatu. Walirraa babbannee turre kaa daawwattoota kiyyaa deebi'ee dhufeetiin jira har'a maaliin deebitee dhufte jechuun keessa hin oolamu. Osoo gama yaada kiyyaatti hin darbiin dura subscribe like share gochuun dagatinaa isiniin jedha warri maatiinaaf hin taane maatiinaaf tahanatti dabalamaa khayrii mana keessan haaseentuu isiniin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Egaa akkuma beekamu obboleettii keenya haadha faaxee namni wallaaltan hin jirtani. Ilaa yeroo isheen Kuweet irraa kaate ilaa hanga isheen biyya galtee hanga isheen kaayiroo biyya baqaa deemtee namni wallaale hin jiru jechuudha. Haadhi faaxee jechuudha nama miidiyaa kanarra dubartii akka dubartiitti sadarkaa tokkoffaarra jirtudha jechuudha. Taphaanis taate waan fedhanis taate nama qoosaanis taate nama gargaarsaanis taate dubartii jabduu baqa sadarkaa tokkoffaarra jirtu jechuudha. Kanaaf daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa har'a ammoo haadha faaxee namu ajandaa godhatee achii fi asii oofaa jira jechuudha. Namni illee numa dogongora ani dogongora seera irratti sin agarre garuu waan hin taane irratti oofaa jiranii waan hin taane irratti dubbataa jiranii waan fedha isaanii namnu jechuudha. Gaafa namni tokko ajandaa nama godhatee gadi nama baafatu inni sila yaada sirraa qabulleen asuma jala dhokatee dhaamsa isaa dabarfata jechuudha. Waan ajandaa har'a kee kana jala dhokatee yaada qabu yaada kanaan dura qabu faa dabarfataa jechuudha. Maaliif garuu maaliif kun ta'e Oromoo maaliif kana taatame Oromoo mee uummata biraarraa fakkeenya fudhadha. Yoo lammiin isaanii keeka xiqqaate ta'e duukaa bu'anii hin xiqqeessan waliin hin xiqqeessan jechuudha. Haga isaanii dandahame sattaruu haga isaanii dandahame gargaaru yoo dadhaban immoo wal kadhatanii cinaa nuuf dhaabbadhaa jedhanii wal gargaaran. Oromoon keenya hoo nama tokko ajandaa isaa argate jennaan inuu maqaa itti baasu inuu bakka xurii itti maxxansu arrabsu yaa subhaanallah maaliif akka ta'e garuu hin beekne. Hedduu tokko nama ajaa'iba hedduu tokko nama dhibaa haati faaxee barruu xiqqoo tokko maxxansitee turte jechuudha. Har'a booda poostiin kiyyaa kanuma asirra dhaabbadhee minamni waan akkas ta'u gadhiistee turte yookaan immoo maxxansitee turte jechuudha. Haati faaxee namni tokko yaada dhuunfaa numa qabaa yaani rakkoo mataa isaa rakkoo dhuunfaa mataa isaallee qabaachuun mala jechuudha. Nuti garuu nama kana sila osoo dandahame itti siqanii akkuma amma asliin jedhutti haadha faaxee kana itti siqanii gorsuu qaban. Maaliif jennaan haadha faaxee nuti ni beeknaa kan waliin nyaanne kan waliin dhunne kan waliin bakka isheen galtu ani beekuudha maal jedhee waa ishee irraa dubbate jira jechuudha. Haati faaxee nama biyya baqaa keessa taa'ee Ameerikaatti nama gargaaruudha jedhee seenaa ishee irraa dubbatee jira jechuudha. Kanaaf iyyuu daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa Oromoo keenya garuu waa takka sirriitti argee jennaan khalaas. Namu fudhatee gastii seenee mana isaa seenee mana isaatti noo'ifata jechuudha. Kan miidiyaa guddaa qabu miidiyaa isaa ittiin noo'ifata jechuudha. Kan miidiyaa xiqqaa qabu immoo miidiyaa xiqqaa sana ittiin guddifata ittiin fooloo barbaada ittiin laayikii barbaada ittiin bakka waa hunda barbaada jechuudha. Garuu sila osoo namummaa taate osoo akka namaatti nuti yaannu taate jechuudha. Namni obboleetti durbaa dhabe hin jiru namni obboleessa dhiiraa dhabe hin jiru jechuudha. Yoo haati faaxee kun dogongorteeyyuu sila keessaan itti dhaqanii warri miidiyaa kun quba wal qaban waan ta'eef keessaan itti dhaqanii haadha faaxee dogongora hojjettee jirta irraa deebi'ii jedhanii gorsu turan. Isheenuu dubbattee jirti. Ani nama gorsan akka nama tokkotti gorsi na barbaachisaa jettee isheenummaanu irraa dubbattee jirti jechuudha. Kanaafuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa wal gargaaruu wal gorsuu baqa badii keenyarraa wal deebisu maaliif aadaan godhanne maaliif immoo nama kana godhurraa maaliif barumsa hin fudhanne nutiin Oromoon kun maaliif wal xiqqeessu barumsa godhanne maaliif wal xiqqeessu aadaa godhanne. Ana kana dhibu kana amma torbee lamaan sadan kana jechuudha yeroo darbetti waa'ee ajandaa Amukaanosiif Abukaanos irra turame jechuu isheenillee kaayiroo turte galtee hin galle Allahu a'lam hin beekne garuu ammalleen ajandaan kaayiroo keessaa ka'ee miidiyaa kana raasuutti jira. Sila dirree waraanaa yookaan dirree badii yookaan dirree qajeelumaa kan itti qajeelus ni jira kan itti badus ni jira jechuudha. Dirree tiktookii irra
amma waa'ee haadha faatee qofa kan olii gadi deemaa jiru. Bikkuma deettu bakkuma dheettu ogguu agartu haadha faatee akkas taatee haadha faatee maaliif agartee maali obboleewwan kiyya akkas wal salphisuu maaltu fidemee mee isiniin kun maa akkas obboleewwan kiyya warri dhiiraa kun mee maal wal xiqqeessu maaltu fide mee rabbi keessan sodaadha isiniin kun bar ilmoo durbaallee argachuu teessan yoo rabbi isinii kenne obboleettii durbaa ni qabdan haadha ni qabdan haadhi namaas dubartiima obboleettiin dubartiima kan isin fuudhuu deemtanis durbuma kana ni beektan maaliif garuu salphina dubartii haasa'uun maaliif hin barbaachiseme mee miidiyaa kana gubbaa guutuu kanarratti ol baasuu osoo matee namni kun dogongoreeyyuu silaa gorsitanii irraa deebistu jennaan maali haadha faatee agartee maali obboleewwan kiyya rabbii guyyaa qiyaamaa itti amantan sana sodaadha waan isin dura jiru itti yaadame guyyaan irraa kun gabaabduudha. Obboleewwan keenya kaleessa wajjin jiru har'a nama meeqa biraa dhabaa jirra ka beeku beeka jechuudha. Mee of yaadadhaa nama rafee hirriba irraa dammaquu dadhabe of hin ta'inaame rabbi keessan sodaadhaa. Nu amma wanta akkasii kuni warra amma akkasitti miidiyaa irra taa'ee yoo jedhu kun miidiyaan kun isin hin baasu beekadhaa miidiyaan kun rabbi walti isin hin araarsu beekadhaa miidiyaan kuni zambii keessan kana isin irraan dhiqu beekadhaa yoo itti isinii dabale malee yoo khalaasii badii keessan kana itti isiniif herrege malee wannummaan tokko wannummaan miidiyaan kun isin fayyadu yoo har'a duniyaa irratti maallaqa irraa argattanii rakkoo keessan itti ooltan malee akiraatti wallaahi waa takka isin hin fayyadu jechuudha. Akiraatti wanni isin fayyadu dalagaa gaarii waan khayrii hojjechuu harraba keessan waan khayrii irratti dubbisuu bakka kana malee har'a obboleettii keessan qullaa dhaabdanii maaliyyee haadha baluu maaliyyee haadhan tamen xeqersiyyee haadha maalii jettanii akkasii dubbattanii miidiyaa irratti wal xiqqeessaa akiraan nu fuuldura jirtii hin jiru waan akkasii obboleewwan kiyya. Kanaafuu obboleewwan kiyya warra dhiiraa wal xiqqeessuu irraa of qusadhaa mee obboleessa keenya kan akkasii dubbatu ani maqaa isaallee hin beeku eenyu jettan gaasilallee yeroo dhaggeeffadhu maqaa isaa qabadhee ture. Kanuma haadha faatee xiyyeeffatee maalii haadha faatee agartee waliin jedhu san mee atiin kun kan si dhale dubartii kan itoo biraa qabdu obboleettii dubartii kan itoo jalaa qabdu yoo fuutee jiraatte intala durbaati jechuudha. Kanaafuu nama ormaa tokko kan nama raasaa tokko xiqqeessuun maaliif barbaachise atiin kun nama dhalaa argachuu deemu ilmoo durba nama argachuu deemu borammoo soo namni ilmoo kee kana gabbaasee akka haadha faatee kanatti irraa ka dubbatu taate si qalbiin si fayyaasi taati wallaahi fayyaas hin taatu obboleessa kiyya. Kanaafuu itti yaaddee dubbachuu sii wayyaa namarraallee yoo haasofte itti yaaddee dubbachuu sii wayyaa yookaan irra haasa'uu siif wayyaa haga sii danda'ame immoo nama tokko erga quba qabaatte yookaan erga isaan wal qabaattanii gorsuu sirra jira malee akkasii bakkee baaftee dirree dhaabdee yookaan mucaan kun akkasitti qullaasee gadi baasuu dhiisuu dandeessi jechuudha. Har'a miidiyaa kanarratti har'a sheekolii keenya ulamaa'ii keenyayyuu maaligaa maqaan isaa aappiidhaan akkan taane namni godhee sirbisiisaa oola jechuudha. Nami hunduu hojii isaa hinuma argata inshaa Allah namni hojii isaa dhabu hin jiru jechuudha fuulduree rabbiitti. Amma har'aa maalii haadha faatee maaliyyaa haadha faatee jettan kana yookaan ajandaadhaaf jecha namnis gochuun mala. Kanaafuu wal gorfachuun badiin taanirraa wal deebisuun bareeda jedheeti yaada inshaa Allah. Kanaafuu daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya ani wanni olii gadii oofan kun natti hin tolle wallahi dhugaa rabbii dubbachuu fi inuma natti hin tolle jechuudha. Rabbi nu haa qajeelchu obboleewwan keenya warri akkan taanetti ajandaa walirratti ooftanii ajandaa wal godhattanii miidiyaa irra wal ooftan kun fuulduree rabbii akka dhaxxanii dhaabattan hin dagatina wanni isiniin jedhu jechuudha. Wanti isinii dhaamu dhaamsi isinii qabu kana hin dagatina. Wallaahi har'a taatee bor taatee hin beeknu jechuudha. Kanaaf obboleessa kiyya kan akkasitti ajandaa godhattee mata duree godhattee obboleettii keenya irraa haasaftee deemaa jirtu kun irraa qusadhu akkuma asliin jedhayyuu jechuudha. Agartanii jirtan guutummaa guututti asliin hunda gorsas taatee waa hunda haasa'ee jira keessan deebuun hin barbaachisu jechuudha. Haati faatee miira keessa galtee boossusi dhugaadha itti dhaga'amuu danda'a.